Ani wabofi umnota motumma gidduti gaggeeffama jiru. Jiddu galeessa hagalixaa fi kibbaatti kan ture amma magaalaa guddoo Finfinnee biyyatti marsee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo wabona guyyaa har'aan tana ammoo boosata fantaalli daandii guddicha Finfinnee fi Jabuuti irratti lola guddaa gaggeessuudhaan humnoota mootummaa imala isaanii ammoo gara Awaash gochaa turan iddoo barbadeessuun injifannoo guddoo gonfatee jiraachuu beeksisee jira. Daandiin guddichi Jabuutii fi Finfinnee wal qunnamsiisu kun ammoo kanaan dura humnoota TPLF qofaan weeraramee beeka. Ammammoo waraana bilisummaa Oromoo wabodhaanis weeraramu jalqabee jira. Lolli waboo fi mootummaa gidduutti gaggeeffamaa jiru giddu galeessa keessatti hammaatee kan ture yeroo ammaan tana waraanni bilisummaa Oromoo wabona magaalaa guddittii biyyattii kokkee qabuudhaafis waan jiru fakkaata. Lolli daandii guddicha Finfinnee fi Jabuutii wal qunnamsiisu irratti gaggeeffame kun hamaa akka turee fi ammoo kana keessatti dhalattoonni sabaan Oromoo tahan raayyaa ittisa biyyattii keessatti hedduu ta'urraa kan ka'e ammoo ajajoonni waraanicha isin ilmaan shaneetu humna keenya ficcisiisaa jira jechuudhaan ammoo kanneen sabaan Oromoo ta'an iddoo isaanii walitti qabuudhaanis rashanaa akka jiranii fi akkasuma walitti qabuudhaan gara buufata isaaniitti deebisuunis dhagahamee jira. Lolicharratti waraanni bilisummaa Oromoo waboon injifannoo guddoo kan gonfate yeroo waboon ammoo humnoota mootummaa barbadeesse daandicha cufee ture booda humni Ripaabilikaan gaardii helikooptaroota lamaanis daandicharratti buufamaa turuun himamee jira. Gama biraatiin ammoo humni qilleensa Itoophiyaatis diroonii nama maleessa fantaallee bakkeewwan garaagaraatti guyyuma har'aan tana haleellaa iddoo lamatti raawwatee turuunis himamee jira. Waboon lola guddaa daandii guddicha baatti gaggeesse kanaan injifannoo kan gonfate daandii kana ammoo kanaan dura daandii kana qabachuudhaaf waggaa dura ammoo humni TPLF lola mootummaa federaalaa wajjin gaggeessaa tureen humnoota mootummaa danuu tana naannoo Affaar keessatti fixee kan ture kan sangitu ammoo waraanni bilisummaa Oromoo waboon Oromiyaa fantaalletti ammoo tarkaanfii jabduu fudhateen humnoota mootummaa danuu akka baala mukaatti harcaasuudhaan mootummicha naasisee jira. Jachuun kan himame waraanni bilisummaa Oromoo waboon birgeediidhaan bakkoota danutti ammoo lola yoo banu mootummaan ammoo humnasaa garamitti bobbaasee garam akka dhiisuus ammoo wallaaluudhaan muddama hamaa keessa galee jiraachuunis himamee jira. Jeneraal Fiild Maarshaal Birhaanuu Juulaa Galalchaa ammoo ji'a darbe keessa waraana bilisummaa Oromoo waboo haleeluudhaan gara mariitti fiduudhaaf akka jiranii mariin dhufuudhaaf malu kun ammoo isa xumuraa akka ta'ee fi sanbooda waboo wajjin mari'achuunis akka hin jirree fi lolatti galuu qofaa akka ta'e dubbachaa kan turan mariin hafee carraa isa xumuraati jechuudhaan kan dhaadata waraanni bilisummaa Oromoo waboon jiddu galeessaa fi baha Oromiyaa akkasuma kibbaa fi lixa Oromiyaatti humnoota isaanii harcaasuudhaan ammoo godii kan isaan godhe. Fiild Maarshaalichi ammoo muummicha ministeeraa Abiy Ahmed wajjinis marii torbee kana keessa gaggeessaniin gara mariitti deebi'u akka qabanii fi humni waraana harcaafamaa akka jiru aggaammin Soomaaliyaatii fi akkasuma ammoo Eertiraatis ammaatii akka jiru Abiyitti dubbachuun isaanii kan saaxilame. Lola keessa waboo waliin gaggeessaa jirru injifachuus hin dandeenye. Diinni alaa ammoo daangaa cabsee gaafa galu achirratti kan xiyyeeffannu tahaa gaafas ammoo biyyattiin guutumattuu harka wabootti kofu malti jechuudhaanis ammoo muummichaa wajjin waanas deemuu fi ta'uu malu gubbatti kan mari'atan waboon ammoo kan isaan shakkan irraa osoon ooliin bahaan daandii guddicha Finfinneetti adeemus ammoo itti cabsuudhaan daandicha dhuunfatee kan ture guyyaa har'aan tana magaalattiis kokkee qabuu akka danda'u magaalattii qofa otoo hin taane guutuu biyyattiitu har'aan tana ifatti mul'isee jira. Xiinxalaan siyaasaa Obbo Jawaar Mohaammed waggoota shanan darban keessatti dhumaatiin uummata Oromoo irratti raawwatame kan mootummaa Haayile Sillaasee irraa kaasee hanga mootummaa Adawaa irratti ammoo raawwate caale kan jedhe xiinxalaan siyaasaa fi itti gaafatamaan dura ta'aa kaafa'u fi gaafatamaan dhimma alaa kaafa'u Obbo Jawaar Mohaammed kana kan dubbatan gaafii fi deebii miidiyaa Arti TV waliin ammoo taasisaniini. Obbo Jawaar Mohaammed gaazexeessaa Darajee Haayile wajjin ammoo gaafii fi deebii Keeniyaa magaalaa guddoo Nairoobii keessatti taasiseen ergaawwan jajjaboos dabarse. Iccitiiwwan muraasa saaxilee jira. Kutaa lammaffaa gaafii fi deebii kanarratti ammoo haala yeroo irratti yaadota bal'aa dhiheessaa kan jiru yoo ta'u dhimma abbaa dabarummaa irratti ammoo yaada bal'aa laatee jira. Gama biraatiin wal waraansa waraana bilisummaa Oromoo waboo fi mootummaa gidduutti gaggeeffamaa jiru irrattis Obbo Jawaar waa tuqanii jiru. Gaazexeessaa Darajee Haayilee dhimma abbaa dabarummaa irratti ammoo isin abbaa dabareeti jechuudha yoo gaafatu Jawaar Mohaammed kana ammoo kan jedhan gartuuwwan lama jechuudhaan kan dubbatan Jawaar gareen jalqabaa garee durumaanuu Oromoo jibboo fi sirna kana koffisuudhaaf Oromoon tarannyaadha jedhaa jiru kan jedhan kan lammataa ammoo kanneen aangoorra jiranii fi Oromoo akka gaachanaatti dhimma itti bahu barbaadaniidha jechuudhaan ibsan Obbo Jawaar Mohaammed. Kanaan wal qabatee xiinxalaan siyaasaa Obbo Jawaar Mohaammed Oromoon yeroo kamiyyuu caalaa ammoo akka ammaan tanaa miidhameetis hin beeku jedhan yeroo bulchiinsi kan Oromooti jedhamaa jiru kana keessa jechuudhaanis ammoo yeroo ammaa naannichatti yoo xiqqaate hidhamtoonni siyaasaa kuma dhibbaas ni argamu kan jedhan kuni ammoo naannoo biraa kamoo keessaas hin jiru jedhan
Obbo Johar Muhammad. Bulchiinsa magaalaa Shaggar qofa keessatti manneen hidhaa 30 ol akka jiran Johar Muhammad himuudhaan guyyaadhaa gara guyyaatti namoonni hedduun ajjeefamaatis akka oolan ibsee jira. Itti fufuudhaan Obbo Johar Muhammad gocha mootummaa Abiyyi Ahmad yookaan bilisiginnaa kana yoo saaxilan waggoota shanan darban kana dhumaatiin Oromoo irratti raawwate mootummaa Hayile Sillaasee irraa jalqabe hanga adda dimokiraatawaa warraaqsa ummattoota Itoophiyaa keessatti kan raawwateen dachaadhaan kan caalu jedhe. Oromoon abbaa dabarummaa hin barbaadu, dabarummaa waan darbu boruu mirgaa fi faayidaan kennaa akka darbus ammoo hin barbaadu jechuudhaan nuti gongumaa abbaa dabarummaatis hin barbaannu jechuudhaan qabsoo kana kan taasifneef ammoo abbaa dabaree ta'uudhaafis otoo hin taane gabrummaa fi cunqursaa dinnee jirra walqixxummaa fi haqummaa mirkaneessuudhaaf jechuudhaanis kan dubbatan. Gama biraatiin ammoo wal waraansi waraana bilisummaa Oromoo UWBOo fi mootummaa gidduutti Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru kan xumura argachuu danda'uun gama lachuuti meeshaa lafa kaa'uudhaan marii irra gattaa'u qofas kan jaan Obbo Johar Muhammad. Gama biraatiin ammoo muummichi ministeera Abiyyi Ahmadii fi ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Jalmarroo Dirribaa Lammeessaa nagaan jaalatan. Nagaa jaalannaan ammoo marii marsaa lammaffaatiif gara Tanzaaniyaa imalanii hanga qondaaltonni olaanuun waraanaa fi mootummaa federaalaa akkasuma kan WBOdhaatis gubbaatti argaman jechuudhaan kan dubbatan. Nagaan Oromiyaa kan dhufuun lolaan otoo hin taane maruma akka marsaalee darbanii kana qofaan jechuudhaan dubbatanii jiru. Qaamni lamaanuu marii marsaa lammaffaa irratti ammoo waliif galama jedhame biyya keessaa akkuma eegamaa ture. Qaamoleen lamaan WBOdhaa fi mootummaanis waliif ni galla jedhanii eegaa turan garuu ammoo san ta'uu dhabuttis hedduu rifatanii gama waraana hamaattis galan jechuun Obbo Johar kan dubbatan. Waraanni hamaan ammallee Oromiyaa keessatti adeemaa jira. Oromiyaa qofa otoo hin taane naannoo Amaaraa keessattis kan jedhan. Kuni ammoo kisaaraa guddaa biyyaa fi uummatarraanis gahaa jira. Kisaaraa kanaaf ammoo itti gaafatamaan qaama biyyattii hoogganaa jirus jechuudhaan dubbatanii jiru. Waldhabdee naannolee keessatti gaggeeffamaa jiruuf falli jiru marii qofa erga jaanii booda ammoo qondaalota olaanoo mootummaa dabalatee kan waraana bilisummaa Oromoo hagatii peellefittillee kanaan dura ammoo dubbisuudhaaf fedhii akka qaban dubbatanii kan turan akkuma jedhan dubbisanii jiraachuu isaaniitis imanii jiru. Kanaaf ammoo deebiin jiru karaa nagaa qofa deemuudhaan lolicha dhaabu jechuudhaan ammoo lolicha akkamitti akka dhaabbatu kan gaafatamaniifis deebisaa yoo laatana dhumaatii uummata Oromootiif kan itti gaafatamus bilisiginnaadha. Waggoota shanan kana keessatti ammoo Oromoon waan waggoota 35 ol hin ta'in ta'ee jira jechuudhaan kan dubbatanis dhumaatii uummanni Oromoo dhumaa jiru kan bilisiginnaan raawwataa jirus Obbo Johar Muhammad saaxilaniiru.